Oromiyaa albuuda diinaa. Yaa biiftuu pilaanitiin hunduu silaa sitti marsee, dhangaa soorata keessisaa meesii yarsee, itittuu fi dhadhaansitu hundaa gurshee, daalachina jaraa dhadhaa keetu dhoksee, imala fageenyaa jarri dhaquun tolle situ geesse tirsee, meeti galanni kee arjooma kan keetu hunduu silaa dhoksee. Hunduu alaa dhufee sirratti abboomee, dhangaa sirraa madduun furdatee coccoomee, kan keenyaata dhabee mar'imaan foo'amee, lubbuun jiraatullee maqaa gargaarsatiin jiraata dirqamee. Halkanii fi guyyaa qabeenya si saamaa, algaa keerra taa'ee xiqqeessee si yaamaa. Qabeenya barbaaduun akka jiru ta'ee, abbama qabeenyaa osoo naman tuqin maaliif lubbuun ba'ee? Mana gumaa hin dhaqin tasa irraanfattee, irraanfachuun qabdu barri ture jettee, calanqoof aanoleen fakkeenya godhadhu. Abbaa harka muree haadha harma muree, calanqoo lafee lafa tuulee, xiiqii jabeeffadhu lubbuun jaraa duutus seenan jaraan duune. Jalqabatee dure sagalee Oromoo isatu ukkaamsee ilmaaf nu gurgure, miniliktu dhufee kan saati dabareen, kan isaa haa caalu ummata gadi yaasee harmaaf harka muree, hundinuu nu nyaachuuf ilkaansaa qaratee walitti dhukaasa waraana jaaratee. Kutaadhaan wal qoodee waraanni hammaatee, booda dubbiin cimnaan Hayilee farkalaatee. Innis karaa argannaan warqiif albuuda kee caccabsatee nyaatee, falmattoota haqaa rakkisaa fannisaa saamaa itti fufee, umriin dheeratullee fincillitti fufee. Booda guyyaan ga'ee dargiin nutti dhufee, dimokiraasii dhugaa yeroof fakkeeffatee, hayyoota Oromoo hedduu galaafatee. Akkam godhuu qabnaa hayyuun mari'atee, qabsoo hidhannootiin galaa guduunfatee, jiraataa hawaasaa hundaan mari'atee, jireenyi hin ta'u walii galteen malee. Booda ilmaan sabaa hunduu walii galee, osoo wal hin qoodin tokkummaan imalee. Qabsoo ummataatiin dargiin nurraa galee, silaa akka qabsoo teessoon nu fakkaata, yaadigdu qabatee sirni nama nyaataan. Mootiin dhufee dabraa hundinuu nu nyaataa, yoo nurraa geeffates walirra nu laataa. Qabsaa'ota keenya mana hidhaa keessatti kaan miila laamshessaa kaan ija balleessaa, lubbuu galaafataa. Meeti namni arge qabriin bilisummaa teenyaa eessa laata jedhee barbaaduuf hayyuun mari'atee, eessaa nama qabna eessaa nama dhabne jedhee wal gaafatee. Xiqqaaf guddaan jenne ilmaan sabaa hundi gurra waliif laatee, kallattiin qabsichaa ilmaan lafaa dhufaa bu'uura godhatee. Imalli xaxamee yeroon dheeratullee, kallattiin adeemsaa sirrii ta'uu barree. Qabsaawwan kufullee dachaa dachaadhaan ilmaan irraa horree, himuuf ulfaatullee haalli keessa turre, bu'aa tokkummaatiin injifannoon galle. Gammadee gammadee hundinuu burraaqee, hedduutu maraatee huccuuf irraa saaqee. Maqaa qabsaayatiin warri biyyaa ba'e, koottatii deebi'aa yeroon galan ga'e. Oromoon biyyan bulchuun kunoo soba ta'e, waliin haa bulchinu dabareen nu ga'e. jedheeni garii dogoggorsee harkatti deeffate
siyaasumaan dhoksee nurratti facaasuuf summii jarri dhokse. Gariin dursee beekee yoom isatti dhaqe dukkana wallaalaa kan rabbi irraa saaqe. Kaan lubbuun du'eera kaan mana hidhaa dhaqe. Reefu nuuf galeera bilisummaan Oromoo edaa karaa maqee.